Barri bara oduuti. Nagaa keessanii. Akkanan bakka dhufu bu'ee dhufee dhaabbata tokkodha. Dhaabbatichi Waamee jedhama. Waamee jechuun gabaa jira. Waldaa Machooftota Itoophiyaa. Waldaan keenya barana bu'aa bu'aa cululuqaa argamsiise. Utuu koronaan mataarraa nu iyyuu. Utuu qawween mataarraa nu iyyuu. Nama dhugaatiin machaa'u persentii 17n guddinna. Yeroo yeroo maaliiti? Yeroo oduuti. Amma oduu dhaggeeffanna. Hayaataan dhaggeeffanna. Reediyoon biyya kanaa kabaja qaba. Mitii ree? Akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya bakka jirtanitti bakka jirtanitti nagaan keenya isiniif haa ta'u amma yeroon yeroo oduuti. Dhuguma yeroo oduuti laaga jenne. Oduu waliin ane Tamasgeen Bayyaneete. Tamee! Tamee! Tamee beektu isa bara boo'ee nu boossiseera. Jedhi tamee qaxxil. Biyyoota addunyaa kanarraa lammiilee ishee baay'ee gammachiisuun beekaman keessaa Itoophiyaan sadarkaa arfaffaa irratti argamu isheetu himame. Naan bade waaqa koo. Ameerikaa, Siwiidinii fi Norweetti aanuudhaan sadarkaa arfaffaa irratti argamtis jedhameera. Babal'ina oduu kanaaf Tolaa Eebbisaa. Hin babal'isin ani sammaa. Itoophiyaan uummata ishee gammachiisuun arfaffaa irra jirti. Naan bade haadha kooti. Warri oduu dubbisus koomediyaanii ta'an. Ameerikaatti aantee Ameerikaatti maal aannan utuu mattaan iyyuu Soomaaliyaa Sooriyaa ta'an. Baay'ee na dhibe. Gammachuu maalii qabna jedhan. Maal gammachuun kun uummata Booranaa beelaan wacaramaa horii oola gaaffiin koo anam. Moo uummata isa Wallaggaadhaan manni irratti gubatee buqqa'aaru ilaallataa jedhuun gaaffii qaba. Booddee sii deebisa. Baay'een isaa ulfaataadha. Harka walitti rukutanii birrii as keessa keessaniitu booda nyaata nuuf fiddu iddoo biraatti. Gammachuu tokkoof arfaffaa ramamaa ta'e. Mee haa ta'u mee mee warra odeessu dhaggeeffanna mee galatoomi baay'ee. Galatoomi. Haadha manaa koo taansee dhungannaa akkasii har'an arge. Baay'ee baay'ee waan waan ajaa'iba. Hidde hidde taamiriidha. Hihi hihi hihi. Mee ammas oduu dhaggeeffanna mee itti fufne. Odeessi mee Tamasgaan Bayyanaa. Oduu biyya alaatiin immoo Raashiyaan Yukireeniin weeraruutu himame. Baga weerarte. Pirezidaantiin Yukireen wareegama barbaachisu biyya keenya keessatti kaffalla malee biyya gadhiisnee hin deemnus jedhaniiru. Ela pirezidaantii garaa kutataa. Ela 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 biyya koo irratti wareegama malee dhiiseen deemu jedhee kan waraanatti lixe pirezidaantii tokkoon beeka. Eenyudha beektu? Mangistuu Hayilamaariyaam. Raashaan Yuukireenii weerartee dhiistee maallaqa ishee hamma mana dhugaatii keenyatti hin bu'initti. Maali weeraruu kun hin jedhu. Adhiyoo kana mana dhugaatii keenya bira namicha tokko jira. Oromoon Addis Ababaa nu jalaa weeraree jedhe. Maqaan abbaa isaa Badhaaneedha. Maqaa namichaa hin beeku. Maali? Siluma yeroo maqaan abbaa Badhaanee ta'e shakke wanti jira. Waan tokko ganaadha wanti hundumtu. Hin weerartanii nuun jedhu. Giixxiif goonee weerarra. Daadhii keenya to'a itti gochaa weeraraa deemna. Biyya abbaa keenyaati eenyu abbaa ishee nu dhoowwarre. Maal weera ani kan Oromooti hundumti isaa waan si dhibu kan Oromooti. Waameen waamee kan hundeesse Oromoodha. Kunoo nutu keessaa hooggansa ammachaa jira. Kanaafi kanaafi aan amma qabeenyi Oromoo daangaa hin qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf. Ammas Addis Ababaa jedhan kana Finfinneedhaan inni itti falmine. Haadha ishee achi deebisanii bararaadha jedhan. Ani immoo bararaa humtuu Oromoodhaan jedhe. Bara haaraa isa jedhu irraa dhufe. Waan tokko. Waan tokko. Wanti kan Oromoo hin taane hin jiru biyya lafaa kana. Kan isin waaqi garaa gurraacha mataa isaa kan Oromooti. Jira. Ela achi haa fudhatani. Ela durii bara jaarraa 16ffaa keessa Oromoon akka kana tu dhugaatiin hin dhufi iddoo tokko taa'ee hin dhugu yeroos hin deema ture. Utuu malee immoo akkas gara gaanfa Afrikaa kanarrattu deemu biyya wayii argan. Achi booddee Somaaliyaa jedhan. Maal jedhani ree? Somaaliyaa jedhan. Somaaliyaa kan eenyutu jechuudha? Kan Oromooti. Beekaa dhiisne toora tooraan deebi'a gaaffiin keenya jenne malee amma Somaaliyaatti deema. Maal qoosti jarri jedha. Ilmi badhaanee maal qoostii jedha. Elaa kana qofa miti. Akkas gara Aksum kana beeka warra mana dhugaatiitti nan hima. Siidaa Aksumii kan dhaabe Oromoodha. Waan tokko gaaffii kan hin qabu. Nutu dhaabee achi as deebi'ee mana dhugaatii jirra amma kun. Achi turee manii kun akkas reettii baay'ee argani. Garanaan immoo hoolaa baay'ee argani. Achi keessaa tokko dabballee tokko jira sirna gadaa keessa. Dabballeen immoo dura bu'uu baay'isa miti akkuma beektan. Achi dabballeen kun reettii kana hirruu jedhe. Achi abbaan gadaa eeyyee reettii hiraa jedhe. Achumaan Eertiriyaa jedhani gaa. Achumaan Eertiraa kan eenyuuti? Kan Oromooti. Achirra deemsisani. Maal kana qofa? Maal kana qofa? Akkas deemani gara dhiha Afrikaa. Gaafa dhaqani warri dhiha Afrikaa kun nama ta'anii waan biraa ta'anii hin beeku. Isuma argu Oromoon tokko ne maali kun? Achumaan maali jedhanii biyyicha moggaasan. Maalii kana eenyuuti ree? Kan Oromooti. Achuma irra deema. Oromoon hin dhaabbanne yeroo baay'ee deemaa ture. Isa amma deebinee naannoo tokkotti gallee teenye miti. Afrikaan keenya ture yeroos. Achi booddee utuma deemutti abbaan gadaa lafa boqotu dhabeetu mana naa ijaara jedhe. Maal jettani Naayijaariyaa jedhe. Naayijeeriyaa jedhani gaachuma. Maal godhu ree? Maal godhu? Naayijeeriyaa kan eenyuuti? Kan Oromooti. Mana ijaareetu abbaan gadaa akkastu dhaabatu haadhi siiqqeen tokko siiqqee ishee qabattee dhufte. Gaafa siiqqee ishee qabattee dhuftu seeni jedhe. Hii jette haadhi siiqqee. Gali jedhe. Hii jette. Senegaali jette achuma. Achuma irra Senegaali jedhani gaa. Senegaal kan eenyuti? Kan Oromooti. Heera mootummaa naannoo Oromiyaa irra qullicha jedhee taa'ee jira kun. Kanadha. Achi booddee isa deemu Senegaalii keessa amma taphataa tokko jira. Maaneedha. Taphataa Maaneedha. Nama keenya. Nama keenya. Nama keenya. Badaa badaa. Nama keenya hin jaallattan isin. Nama keenyadha Maaneen. Ofirraa hin dhiibinaa. Nama keenyadha. Akka waldaa waametti ispoonsara gochuu yaadaa jira nuti amma. Maanee kun maal ta'a haadha isaatuu faranjii tokko wajjin jaalala jalqaba. Haajii faranjii kana hojii waan godhan godhanii ji'a sagaliif torban lammaffaa sa'aatii 6tti mucaan gurraachi tokko dhalata. Isaan kan eeganii mucaa xiqqoo fuula ifaati mucaa gurraachi gaafa dhabatu hundumtuu mana keessa dhaabbate maanni maanni maane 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 tuma jedhanii maanee ta'ee hafe mucaan. Maanee kan eenyuti? Kan Oromooti. Akkeenya hundumtuu akkeenya. Waan jedhana jedhani kan keenya. Waa'ee Senegaalii deeggaddaa soomna mana dhugaatii. Taphattoonni Itoophiyaa dhaqaniitu mo'amanii galanii jedhan. Maalirraa eegdan sinsila? Dhugaadha taphattoonni keenya baay'ee taphatan. Asii achi gara goolii isaaniitti baay'ee taphatu. Dhugaadha. Ani goolii eegaa Itoophiyaa baay'ee jaallatu taphattoonni keenya. Isa gashuu dhaqan dhiisanii itti kennu. Isa iyyuu Itoophiyaan goolii tokko gashii ta'edha dhiga. Mana dhugaatii haasa'u akka hamee wayii. Akka nama beekaa ta'e hin beekanii na biratti hamatu jara. Achii booddee isa iyyuu Oromootu gashe malee biyyi kun kuftee turte jedhan. Ayi Oromoo. Achii booddee ani immoo dhiisaa wanta kana na farsinaan qorannaan jedhe. Akka nama saayinsii fi teekinooloojiitti amanu tokkootti. Gaafan qoradhu goolii eegaan Itoophiyaan goolii 4 dhugees Oromoo ta'e argame. Ilaamee yaa sabana. Nutti kalees gashines wantichi Oromoo malaallata. Kana miira keenya ilaalaa itti adeemuutu gaariidha. Dudduuba biyya kanaas fuuldura biyya kanaas kan jiru eenyudha? Oromoodha. Kanan jedhan. Amma Tamasgeenitti deebinaa jechuudha. Tamasgeen haasa'in. Egaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya oduun keenya kan haga ammaa kanatti turedha. Mee oduu keenya xumuruun dura immoo weellee tokkon isin afeera. Weelleen kun yeroo ammaa kana miidiyaa hawaasaa irratti baay'ee kan faarfamaa jirudha. Waliin bashannanee walitti deebina. Haa ta'u bashannana wallee wajjin wallee baay'ee jaalladha. Erga dheerattee na gante malee. Haasaa sin hafeerra moo sirba sin hafeerra jedhanii. Maal nama maaltu garaa nama madeesse? Sagalee ishee garaa nama madeesse anaan. Ay aartii Oromoo akkasitti abbaa argite gudee damtaa maaloo. Mee jedhe mee waatu jira. Daawwattoota keenya weellistuu ol adeemtuun kun sirba bareedaa kana yeroo gadhiiftuu interviyuu miidiyaa tokkoof kenniteen hojii kanaaf fakkeenya guddaa kan naaf ta'e aartist Andu'aalem Gosaa guddaan galateeffadha jetteetti. Achiin Andu'aalem dhimma kana irratti ibsa gabaabaa barbaanna. Yaada dhuunfaa ishee kan kennite aartistiin kun gabbarri haafus jetteetti. Ahaa isheedha abbaan dubbii. Gabbarra hafu jette sirbi keessa hafu nuyi warra dhiiraa immoo fuudhuun isa hafuu jenneerra gaachumaan.